ሻሸመኔ ገንደ ዱዋት እኮ 01 አዋሾ ክፍለ ከተማ የሚባል እዚህ ሰፈር ነው። ምትሸጥ እቺ ቤት ናት። 270 ካሬ ላይ ያለው ካሬ ዲበለማፍቶር ባተመረ ከጅሩ ገንደ ሻሸመኔ ገንደ ዱዋት ተኮ አዋሾ ጫረቃ ዳገሩ ከራ ጉርጉዳ ቀባማ ካርታ ፕላን ይራ ኦልሞስት ሚትረ ዲበለማ ጫላን ፈጋቱ ማንዲሳ ላልተኒ ቢተኒ ዳባኒ መና በሬዱዳ ኩንሌ ከወራቲ ካርታ me akkasuma qaba akkuma jedhe dhiisa kuno laala shaaworiif shintibeeti asii kaanii gana ijaarsa manatti as xumuranii dhaabbanni manaallee ajaa'ibaati maashaallah tabaarakallah dudduubni biyye girfii waliin gaaniin jiranii akkaataan ijaarsa manaa garuu baay'ee bareedaadha jaaladhee jira karaa qofa yoo namantuun imaandisaa yoo laallatanii Isfalti manara duwwaa tokko karaa kofalee asaasa dodola seeroof taqajeelchi gubbaa jira. Isarraan xiqqoo harkaan mirga irra seenan jechuudha. Naannoo madda walaabuu biraan as seenanii yoo jedhani qajeeluma as fida. Balballi hin deebine. Garaan keessi garafameera. Keessi dhokkeedha. Simintoon keessan garafamne lafa liishoo goonee irra jedhaaranii dudduubni girfiin nafa dagalee kanaan garafameera duubni garafamee hin jiru balballi deebee hin jiru akkaataan teessuma manaa gaariidha karaallee kunoo makiinaan keessa fiigu qaba isaan gadaana kunoo mana bareedaa maal fakkaatu ijaaranii jiranii gatiin 950 jedhanii an 750 tilmaama oofanii saddeet yoo bitame meeshaachi waliin ta'u saddeet waliin ta'u garuu 750 garaan keessillee dhoqqe